Lookaanii. Salaam. Kunis akkasumatti kun immoo arsiidha. Akkuma beektanii jechuun huccuu gosa feetan aynata feetan argachuu dandeessan isiniin jenna. Kun akkuma beektanii kun saddeeta fittii dheessina. Saddeeta Harargee. Saddeeta Harargeeti. Qoyaa fittii dheessina agarsiisan tokko kana. Ajaa'iba. Alla alla alla. Akkuma isin feetu daleete. Tokkos kana. Haa kalaroo meeqatti isa? Kan birooti kun fiti. ሶስት ነው አይደለ? Ee, tokko kana. Maasha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kuulanii kun akkasumatti Obsaa Teeknoo akkasumatti Hamzaa Oromoo jiran cinaa akkam nagaa keessanii fayyaa nu qabdanii jirtanii isiniin jecha har'aan tana wanni qabannee dhufne geeretii qaalii takkaa fi meeshaa huccuu aadaa kana waan takka takka bitee karaa Ameerikaa erguudhaaf deema. Isii sanii fi huccuu takka takka waan hin bitee waan isiidhaaf bite fuudhuudhaaf deemu jira. Saniifuu gaamee salaamata irra qaree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa keessanii fayyaadha? Har'a nama biyya alaa jiru tokkoof huccuu erguu barbaannaa. Aadaa. Huccuu aadaa meeshaa hedduu erguu barbaannaa fi warroonni gartee uffata aadaa barbaadan akkasuma waan garaagaraa biyya keessaa barbaadan kulanii lakkoofsisee achirra isinii keessi hello jechuudhaan isinii erguu dandeenya jechuudha. Huccuu aadaa waan barbaadan, huccuu aadaa gisee mana huccuu aadaa dhaqee huccuu adda addaan isinitti agarsiisan erguu fi deemu, huccuu babbareedduu waan adda addaa waan isin xalabattee jira, huccuu san isinitti agarsiiseetiin viidiyoo maraa isiniif agarsiisa. Warreen huccuu akkas akkasii barbaadan, warreen huccuu aadaa barbaadan, Ameerikaa biyya adda addaa biyya feetan warri jirtan huccuu aadaa isiniif hin erga. Lakkoofsa kiyya kaas gubbaa jiru kana na argattanii. Akkasumatti Hamzaan kan kaameeraa nu qabaa jiru, isa Hamzaa salaam je'inii achi nu qabee. Assalaamu alaikum, jirra jirtu hordoftoota kolonii too. Ammaan tana akka deemu jirru uffata agartee uffata kiishama haddaa hunda Ameerikatti erguu eegarte koloniin nama ajaa'ibaati. Kiishama haddaa maggaarajaa bareedaa akkasuma gartee uffata aadaa Oromoo baawwiinis akkasitti Ameerikaa bakka isin jirtanitti isin ergite amma san fuudhuuf deemti. Mana keessanii. Ilaa mana keessanii ulaadha akkana dhadhaanii isinii kanna warri dicheelliidha. Akkana ulaa dhadhaanii isinii kannani isaan sanitti isiniif kanniti amma geelee isii takkaaf erguu deemti, fakkeenya isinii ta'uu dandeessi geeleen isii tuni. Mee isinis what happened warri in Ameerikaa keessa jirtan jechuudha. Maaltu deemu jira malaalame ajajachuullee baattan hordofaan jaanaan jedhuma. Hordofaan gadi waa ilaaltan isinitti tola. Waa hedduu isinii galuu danda'a. Waa hedduu isinii gala, waa hedduu isinitti agarsiifna. Yaa. Akka dhufaana turtan isin jaalannaa, isin kabajna. Takka warreen nu hordofaa jirtan galatoomaa, thank you, thank you isiniin jenna. Akkasumatti warreen gamanumaan nu galatoonfachaa jirtan, nu dinqisiifachaa jirtan hedduu takka thank you, galatoomaan isiniin jaa. Waan isiniin joo hin qabu, hedduu takka galanni keessan narra kutee jira. Galatoomaa, galatoomaa, galatoomaa jeetiin galata keessan fixee jira. Saniifuu galata keessan gochaaniin isinii ibsa. Warreen kara biyyaa galuu barbaadan koottaa naa wajjin bashannanaa, biyya naa wajji daawwadhaa, isiniin bashannansa. Guyya lama lamaaf isiin qabeetiin jira. Guyya 2 siin bashannansa, guyya 2 san booda ifiif dabbartaa jechuudha. An guyya 2 qofaan ibsii qaba. Koottuun siin jaa. Akkasii gamanumaanuu karaa Finfinnee xiqqisuu nu baana daawwadhaa isiniin jenna, karaa Finfinnee agarsiisi. Okay. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, kun suunni kana fakkaataa dhufnee jirra. Obsaa. Obsaa. Wayna. موجودة. موجودة. لا، موجودة. موجودة. Kana fakkaatti. Akkana fakkaatti magaalaan Finfinneedha. Ta kuduraa, ta circir. Ee, onaa gabe. Ta circir circir. Akkana gaa biyya tana laam kolfee jedhaniin. Kolfee jaaniini magaalaa kuduraa, magaalaa Magaalaa kucukucii. uffataa. Magaalaa uffataa. Magaalaa uffataa, magaalaa kuduraa, magaalaa kucukucii, magaalaa hundatti argatanii. Darsaa dabbuu qosuma harkatta alaa kulli haal waanuma barbaadde bakka tanaan dhabdu. Waanuma barbaadde dhabdu jechuudha. Asii dhuftee Waanuma ilmi namaa itti hajamu hundee. itti hajamu jechuudha. Amma sila asfaa kan ol seente waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Garuu. Dhalaa akka dalagaa asi. Na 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 na. Tiri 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 tiri. Tiri tiri tiri. Tiri tiri. Haa dhalaa dalagalaa. Dhalaa dalagaa። እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? አዎ፣ ሱቁ ጠፍቶኝ አምጡኝ ብያችሁ። እንዴት ነው ተሰራ? እስኪ ያሳይና። ይሄ ነው? Bareedee? Wow. Amma mucayyoo tana akka tolche? Ajaa'iba dalagee. Alla alla alla. Kuma isin feetu dalagee. Tokkos kan. Haa kalara meeqatti isa? Kan birooti kun fiti. ሶስት ነው አይደለ? Maashaallah. Ee, tokko kana. Maashaallah maashaallah maashaallah. ማሻአላህ። እኔ ሲያገባ እንደዚህ አሰራ። አሁን ግን ጊዜ ቡደም ዛጉረሉ ከ Ee. Inshaallah. Yaa. ጊዜ Eegaa gisuma fuute egaa. Laala sirra illee akkana agarsiisni oggufatu. Akkuma agartanii kun olaan huccuulee fuunee yaa'u jirra. Mana huccuutii gabba'u jirra. Huccuu fuunee yaa'u jirra. Huccuulee geelee xiyyaaf erguu deemnu. Nama kiyya qaalii, obboleettii kiyya qaalii fiin erguu deemaa kunoo huccuu aadaatis amma achi dhaqeetiin fuudhaa viidiyoo isiniif hin mara. Amma huccuu taaniin fuudhee deemu jira jechuudha. Akkasii kunoo Hamzaa fi Obsaan na gargaaranii kunoo laal fuudhanii deemu jiranii haa galatoomanii. Meeshaa fuudhanii deemu jiranii. Eenyummaa koo laaltee jaalalaaf na waamtee. Haa hunda isaanii na gargaaru. Hunda isaanii na gargaaru. Maali Obsaa? Hin dadhabde maal raasta? Eenyummaa koo ilaalte jaalalaaf na waamte. Huccuu Wallooti. Akkuma agartan huccuu Wallooti, waa hunda isaa hojii kan guuttate akkuma agartanitti as ilaalaadha. Huccuu Wallooti. Geelee tiyyaaf akkumaan isin jetti erguutti deema. Ameerikaatti ergita? Ameerikaadha? Ameerikaa deema. Okay, USA. Okay. Akkasii kun akkanatti erguu fi deemaa hedduu bareedaa huccuu. Akkanumatti gaala kanaan uffattee itti miidhagde jechuudha inshaallah. Akkasii hedduu bareeda. Itti deebi'ee lammaffaa irratti immoo Harargee. Harargee tadeengattatti miidhagne tana fakkaatti. Kuma sanaan erguuf deema jechuudha lammaffaa irratti hedduu bareeddii callee isii waan hunda isiitti wajjin dandeessee akkuma agarsiisanitti akkanumatti haala kanaan uffatama. Sabbatallee qaba. Sabbata qabdii. Kaadarrillee qaba. Gubbaa qabdii. Callee kan akkuma miidhagde kanatti geelee tiyya qaaliidhaaf erguuf deema akkuma agartanitti jechuudha. Warreen huccuu aadaa kana barbaaddan lakkoofsa biyya gubbaa jiran quunnamuu dandeessan. Huccuu aadaa biyya keessanitti biyya Arabaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa isiniifin ergaan isin jira. Akkasii huccuun lammaffaa itti aanee jechuudha. Saddeeta huccuu waan namatti cabsin. Waan haadha siiqqee nurraa kabajiyaa. Kunis kun akkasuma jira, kunis akkasuma jira. Akkuma agartanitti huccuun aadaa hedduu jira gaa. Yoo ilaala. Kunis walloo kaanii. Salaam. Kunis akkasumatti kun immoo arsiidha. Kophee isanii jechuun huccuu gosa feetan, aynata feetan argachuu dandeessan isiniin jenna. Kun akkuma beektanii kun saddeeta fitti dheessina. Saddeeta Harargee. Saddeeta Harargeeti. Qoyaa fitti dheessina agarsiisame. Kana waanati. Kan fiddan akkana fiddaniiti asiin akkatti laa akkasumatti irratti hidhaan. Irratti. Hidhite beeksisa goonaa fi uummatni kun huccuu Harargee adii tan niin jaaladha waan. Ta Harargee aduma tanaaf bareedaa isin. Ta duraanii tanuma. Ta duri maas. Godhanii waan akkana. Akkana. Huccuu maamudii adii. Tana barsiinsa. Maamudii adii isa jedhanii tanaa. Eh. Irraa bareedaa sabbata. Maamudiin tadiidhaati. Maamudiin tana. Tanuma. Itti ifin maranii bar. Xiqqoo ifin maran isaa. Maranii. Hodha hodha hodha. Ana immoo huccuu gubbaa isin uffadhe akkuma agartanitti isinitti agarsiisuuf akkam irraa hin bareedaa jechuudha. Alla wanti lekkuma ta'eeti. Intalli isin qixaasa. Saddeenni kun nama hunda ni taalakki. Akkasii kanatti jechuun miidhagdanii huccuu aadaa uffattanii shir jettanii akkasii akkana isin Warri Jimma jaalatu kun hojii dhaabbatte. Asheen moofaa ta'e. Kunis Jimma akkuma agartanitti kunis Wallaggaa. Boorana. Booran. Booranaadha. Eh. Booranaadha. Kana jaaladheetiin jira bitadheetiin. Kan Harargee maas. Itti dalaga. Tun Harargeedha. Tunis kiilatii yaabtee eenyu sanii miti? Wallagga. Tun immoo Harargeen. Kam inni? Kiilatii yaabtee. Kan dhiiraa hin qabdu. Wallagga. Kummoo. La la la. Adiin kun Wallagga. Adiin kun Wallagga kun. Aywa, Wallagga hadiiraatis sun akkuma argitanitti. Wallaggaa qalaasa feetanis kun as gubbaa akkanuma jira. Hagootoo taate kun. Asuma teenyee bilbiltee fi waan maraaf ni fida jedhee dhiisii waan jechuudha. Dhalabatee namoota tokkoof hin erguu deema jechuudha. Wanni kun itti tolee egaa huccuu aadaa Harargee namni hedduun ni fedha akkuma beekanitti. Akkasitti siidhaaf erguu deemna. Akkana fakkaata egaa. Abbaa afurii jechuudha. Hanqaluma. Afuree. Afur. Meeshaa guutuu. Sadi Harargee Walloo tokko jechuudha. Walloo tokko jechuudha. Meeshaa guutuu hojii warreen bitachuu barbaadan dhuftanii nuuf kennanii. Meeshaan isaanii guututti as gubbarra jira laa. As jirti argachuu dandeessan. Lakkoofsa kiyya gama jalaatti harkattan bilbiltanii na qunnamuu ni dandeessan isiniif erginaa jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota qaqqaaliidha. Tan. Harargittiin kunoo tarraa baasa. Tan maala kee tan. Anumaa Akkasii takkanaa akkasiiti. Kunilleen kopheelee wajjin kopheeleedha jechuudha. Kopheeleedha. Kopheeleenis ni jirti. Callee gosa feetanitti, design feetanitti kophee ijoollee jira. Kophee dhalaa jira. Ta dhiiraatiin Ta dhiiraa jirti. jira. Ta dhalaata. Xixiqqoon nu jira. Match dhaqme hojii uffattu match. Kan akka dhiiraati Wanni kana. daftan takka illee hin jiru. Maallaquma bichaa qabaachuudha. Akkas. Bilbiluudha. Akkaan akkaan. Warreen feetan hello bichaa jechuu, Kuulanii qunnamu, Kuulanii bilchaastee ofirra lallaaltee isinii ergu. Kun abbaa afurii baya inni irraanfatee abbaa Hafuurraa immoo kun gurraa. Gurraa abbuma lama. Abbaa lama alatti. Akkana callee okay. Saddeetaan isa kana kaa'ame. Akanaa wanni carqii isaa Tokko meetira sanii irraa jechuudha. Adda jechuudha. Sabbaan lama. Tokko kakanaati, tokko kabiicaati. Miti, kabicaa fi kakanaa walumatti haa ta'u. Isin takka. No, wal addaa bar. Faayidaa garaagarummaa No, wal addaa bar inni. qabdu. Ay kun. Kun ka biicaati imma. Inni kun ka biicaati. Saddeetaan isin manaa qabdi. Kakanaa kanuma fakkaachuu qaba. Kan isaa san reefu irraa jiran. Irra ture bar. Irra keessa ture Mee keessee jira. Mee bani bani sanna. Hin jiru. Kunooti kunooti. Kan isaa isin. Kana mala. Laal, kanarraa jechuudha, sabban waan takka waan irraa muramu jiru kan duraan jechuudha malee carqiin kun waan takka irraa muramu akkasumatti. Waan customer fidanis kana sababa. Yoo irraa murre isin furdoo wanta yoo taate illee akka ittiin dhibbanne, namni biyya keessa jiru rakkoo hin qabu. Biyya alaa garuu xiqqoo osoo firii matee gaariidha saniif akkasuma. Feestaan fidaa bishaan. Kunuuti. Kun huccuun xumuramee kana fakkaata. Calleewwanis akkuma agartanitti wallootii fi harargeetii akkuma agartanitti kana fakkaata. Xumurree jenna, feestaala keenya keessatti darbannee isin wajjin haasawaa, taphachaa, kofalaa isin Xeexoo. bohaarsaa karaa mana keenyaa galuudha. Waan itti hafe immoo isin itti guuttanii dawwaltanii huccuu akkasiisanii fadhaa, huccuu kanaan haa ergi jettan. Ankuuleen isin biraan jira, biyya keessaan maal feetan? Biyya isin agarsiisaa, isin bashannansiisaa, huccuu aadaa isin ergaa, shiitee isin ergaa, fooxaa isin ergaa, kophee isin ergutti hin jiru maal feetan? Ay, gubbaarraan jira. Bittaa guddaan itti bitaa ni ashagamaamsa? Ni ashagamaa? Postaadhaan miti. Postaadhaan wayita ergitu. Dhumni isaa akkanuma jechuudha. Okay, akkas sanaan ni ta'a. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, kuni huccuu wanni gubbaarraan uffatanii Warra Shawaa gubbaan, dubartoota. Dhugumatti original meeshaan. Kun ijoollee darbee. Kunoo laala, as laalaadha, huccuu tana gubbaarraan huccuun geeleen kiyya jechuun waan huccuu akkanaa qabduuf jecha jaakkeeta akkanaa xalabattee, jaakkeetuma xalabattee, jaakkeeta kanaan ergu Isuma ta'e kan biraa. malee isin akkanaa kana qabdii jechuu kana gubbaarraan uffachuufi kanaafi kana xalabattee abbaa lama jijjiirtee uffachuu feetu, shirrii kanaa hojii feetu, kanaa hojii fooxaallee adii oo diimaa hojii uffachuu Haa dandeesse. Shari'aan jechuun sanii fi warreen akkana akkana barbaadan shawaanis ni jira. Erguuf. Bicaalleen akkasumas ni jira. Shawaan fannoo hin jiruun hedduun barbaadamame. Shawaan ni jira kun. Ni barbaadama. Ni barbaadama. Shawaan color hedduu jira. Okay. Color hedduu jira. Color adii baay'inaan jira. Akkasii warreen jaalattan, warreen isin tola, subscribe godhaa. Garagaraan sababa gara isiitiin eebbitanii dhufuu dandeessan, rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu warreen isin Design garagaraa akka barbaadan akka argitanitti waan hojjennuuf karaa isiitiinis dhufuu dandeessan jenna. As qofaa miti, biyyoota Dubaayii fi biyyoota garagaraallee ni ergina. Kun amma isin gara Ameerikaatti erguu jirti. Deema. Engadda Suudii ergee uffata baay'inaan na haala kanaan jenna. Akkasii warreen isinitti tole subscribe godhaa, like godhaa. Kunoo akkuma agartan kan እሺ ሌላስ ሁለት ስንት ነው? አራት ሬት። እሺ ሶስቱ የት አለ? ነይ ነይ ማ ፌስታል አምጪ። ይሄ ራሱ ነው። ይሄን እሺ፣ ሁለት ፌስታል ሁለት ካለ ታዲያ እንደዚህ ላድርስልህ። የት ጋር ነው? እ? መኪና ካለ ፌስታል ለምን ነው? Akkuma agartan jechuudha. Bakka. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kun akkanatti ilaa irra barreessan hedduu tokko ulfaata waraqaa irra barreessite waraqaa irraa deebitee asitti kana barreessu hedduu tokko ulfaata wallaahi nama dhiba akkaan jechuudha. Sabruma rabbi nu haa kennu. Hedduu takka ulfaata hordoftootaa fi kabajamtoota keenya wallaahi wabillaahi waa namaa erguun akkanan seene an qallaaliidhaan see nu malaala asi barreessita waraqaarraa ni barreessita eegas booda asi barreessita eegas booda itti kana ta'e eegas booda kana lassaqta waa hedduu takka ulfaata kun achi keessaa isin nu gargaaru jira jechuudha. Nama ulfaata wallaahi. 8 9. Kaan kata qabbaa'ee achi jechuudha. Hedduu takka hedduu ulfaata. Obsaan irra hedduu takka naa hojii dadhabe hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma agartanitti huccuu erguun nama dadhabsiisti. Akkasii ma obsaa? Nama dadhabsiisti? Itti ol kenne kalaas ka barreessite san.